Dhiifama naa godhaa. Yeroo biraa yeroo ajandaa kana keessaa baatan malee amma ajandaa kana inni ani ajandaa kana ani ajandaan kun kiyya isiniifin ibsu jira fadhii kiyya fadhii kiyya dura dhaabbachuu jirtan akka jirtanitti naa mormaa jirtan waan ta'eef eenyu amane eenyu akka wal galchu hin beeku ani siin galee viidiyoon asirratti narra haramtus hin barbaadu. Wanti asin hime na arrabsitanii na faarsitanii ibs ustaaz ibsaa sin jaalachuu hin dhiisu hangaa lubbuun jiru isin jedhe. Yoon du'ellee qabrii keessatti hin jaaladha isinitti himeetiin jira. Du'ullee qabrii keessa ciiseen waan jaaladha isinii hime. Wanni ani isinitti himuu dhufe. Viidiyoon isin daleeddan akka isallee Isalleen akka na jibbu hin gootu. Kana fudhadhaa. Namoonni hedduun akka itti ilaaluu jirtan waan Nasraan amma dura goote kana yeroo ol baasnee ol baasnee ol baasnee ol baasne kana hunda laaleeti jibba yookaan fuudhuu dhiisaa yookaan jalaa dubbachuu dhiisaa yookaan itti dhiyaachuu irraa fagaata warri jettan Wallaalummaa sammuu akkasiitiin yaaddan akka if keessaa baastan. Qur'aana Rabbi wana dhufeef wallaahi laazim inumaa wanti isin gootan hanga takka dilii narraa buuste qaama kana naa sabliste wallaahi deemaa ulamaa'ota gaafadha. Haga isin na gargaartan haga isin na gargaartan deemaa warra hadiisaaf quraana beeku dhaqaa gaafadhame. Ani bari obboleeyyan kiyya wallaahi la'aziim ani alhamdulillah rabbil aalamiin alhamdulillah garuu wantini ani jechuu jiru silaan gaafa Silaan gaafa ambiyootaa dhaladhe. Alayhi salaatu wassalaam silaan gaafa rasuulaa faa dhaladhe. Maaliif ni beektani? Maaliif maaliif Gaafa Nasra maaliif san gaafas dhalatuu barbaadde? muslimummatti wal yaaman, waliif gammadan, kuni kiristaana jedhanii baqachaan turre. Warra amantaa muslimaa dura dhaabbatu gara amantaatti harkisaa turan. Gaafa namni tokko gara amantaa dhufu gammadaa turan. Gaafa ammoo muslimumatee jallaan tokko diriiree karaa Rabbiin jaalaturratti deebi'e gammadaniifi irra jabeessan. Isin warra sila ani biyya Yahuudaa, biyya Faranjii, biyya namni qaama qullaa yaa'u kana keessa jiru, biyya namni fincaan harreedhaa dhugu, fincaan harree jechuun farshoodhaa dhugu, biyya namni agartee miti laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulallah jedhu tokko hin jirre keessa osoo hin jiru, isin ani laal amantii tan yaa Rabbi sheenayee jechuudha. Ani hangaa nama dura sirboo baasee fi hangaa nama dura sirboo baasee illee sagaleen ta'e hin sheena'u. Yoon ibsaa heerume ammallee sirbanumaan dhiisa. Dhaggeeffadha. Ani sheenawee alhamdulillah rabbil aalamiin yaa Rabbi amantii tana naa kennite yaa Rabbi galanni kan kee hin badin alhamdulillah rabbil aalamiin jeetiin ani daangaa Dinimaark irraan jira. Namni shaadaa qabatu tokko hin jiru na bira. Wallaahi la'aziim ani nama Afrikaa tokkos hin agarre ani. Warra Eritiriyaa tokko as deddeemaa isaan kiristaana. Sii galee. Intala dhalaa takkaa fi ummata tokkotu as jira. Kiristaana yaa ummata kiyya biyya tana keessa ummata Yahudaadhaa kan haraamii fi halaal hin beekne keessaan jira. Ani intala muslimaati. Insha Allah nama muslimaa jabaa tokko dhiyaadhee sammuu kana if guddisee if jabeessee dhugatti diinii kiyya kanarratti jabaachuun qaba. Yaa Rabbi nama jabaa naa kenni jee ani du'aa'ii godhadhu. Isin na dura dhaabbattanii akka nama qottoodhaan muka jiisuutti na dhawuudhaaf na jiisuuf akkaanan dogongoro, akkaanan afaaniin waa malee jiru, akkaan amantii kiyya kanarra waa kaayu jedhu na godhuuf wanti isin hin godhin hin jirtu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah wa shukrullah. Yaa Rabbi galanni kan kee hin badin. Yaa Rabbii kiyya galanni kan kee dacha dachaan siif yaa Rabbi. Yaa Rabbi iimaana naa kenni. Yaa Rabbii kiyya na jabeessi. Ani tana wallaahi la'aziim. Alhamdulillah boga ilmi namaa nan faarsine aboon. Wallaahi faaruun ilma namaa namni arra si faarsee boru si arrabsa. Wallaahi la'aziim akka ilmi namaa na faarsu hin barbaadu ani. Wallahi faaruu ummataa hin barbaadu. Taati boru. Si gad deebiseen mataa kana lafatti. Awwaannisni kun na duule hin jee yaa Rabbii kiyya. Awwaannisni lafa tana irratti ati uumte kun natti duulaa jira. Awwaannisa silaa osuma duulu badaa bakka seene namuun arku. Umriin hawa umriin awwaannisaa dheertuu mitii gabaabduudha. Eh? Yaa Rabbi faaruu si faaruu si bira ta ati naan jaalatte faaruu yaa Rabbii kiyya ati na faarsi yaa Rabbii kiyya jeetiin jala muree dhiise garuu waa'ee keessan. Kana beektanii garuu. Kana beektanii garuu isin akkasitti. Akkasitti hin beektanii. Bakkaan allaalee kana laaltanii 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 wallaahi namni ilmi namaa faarse kasaare. Ilmi namaa si ajjeesa. Ilmi namaa si kaasa. Ilmi namaa riskii sii kenna. Ilmi namaa riskii sirraa mura. Ilmi namaa fayyaa sii kenna. Ilmi namaa si dhukkubsachiisa. No. Wallahi no. Ni beektanii miti. Mee dandeettummaan isin qabdan arraba keessan gaafa yoomal qiyaamaadhaa ibiddaa turraa deema. Maal? Hadiisa hunda keenya dhaggeeffannee jirra. Arraba ati namaan hamattu jawween akka siluu beektaami? Akka jawween si dhuydu beeytaami? Ha? Quba kee kaati koommantii arraba barreessituun illee balbala ibiddaa irraa balbala ibidda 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 gaafa kiyaama yaa hojii kee wallahi wanta akkanaa itti hin dhiisini mataa keetii dhiisi. Ani yoo Rabbi na qajeelche matuma kiyyaaf hin qajeele. Yoo Rabbi na jallise matuma kiyyatti hin jalladhe. Qabrii tiyya namuun seenu fa'a. Bakka tiyya namuu naan ciisu. Anumaa ciisa. Anumaa gubata. Dambii kiyya baadhatee deemeen. Ati immoo na gargaarte. Na gargaarte. Na gargaaruu waan naa qoode narraa hir'isuu osoo hin taane na dabalamte. Obboleeyyan Islaamaa ani wallaahi al-aziim wabillaahi kariimi seenaa warra kiyyaa akka ittiin dubbadhu garuu ani hundaafuu namni sin beekne sin madaalinidha. Oguma nan beekne alhamdulillah rabbil alamin. Anis haga ammaa haga ammaa akka namoota gariitti maatii kiyya gabbaasee asirratti hin fiissisne laa. Maaliif hin dhiise beektanii? Maaliif hin dhiise beektanii? Haala keessan laaleetiin ani fooloo abbaa kiyya haadha tiyya obboleettii tiyya yookaan immoo firaa firii kiyyaan hin naggadu. Hin naggadu. Hin naggadu. Hin naggadu. Abbaa koo sin xiqqeessu miidiyaa irra fidee ani. Ani rabbiin itti na gabbaasee anuu du'aayin firaatti godha yoo rabbiin naa laaffise sinii galee ani du'aayin firaatti godhu jira. Biyyaan an jiru kanatti yaa rabbi nama sheekaa jabaa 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 biyya kanatti illee maskiida jaaru ka faranjii qullaa yaatee bishaan dhugaa ooltu kanallee islaameessu yaa rabbi naa fidi jedhin du'aayi godhu jira laala. Kan maskiida jaaree biyya kanatti seenaan isaa yaamamtu. Eh? Asli keenya waan gaarii jirta jabaadhu rabbi sitti haa tolu. Anillee laayifirraan ture bara argitee miti amma ba'uun barbaada. Amma beektaa waantu na yaaddesse amma akka aadaa naannoo teenyatti. Dhage walitti hima. Naa bilbili silkiin qabdaa miti. Stop. Jaartii nama guddaate akkamitti dawwalu? Miseenjaraan si dawwalu? Stop. Esh. Ayyee galatoome asli kabajame. Nan dogoggorsiisinaa kee. Eshi bakka rabbi sirraa jaaltu wallahi sirraa bareeda uffanni gurraachi hijaabni wallahi maasha Allah tabaarakallah. Nama bira na fakkaate habiibti wallahi. Aboo Rabbi shamarran keenya du'aayiidhaan koomentii jalatti sii godhe taate argite yaa Rabbi narraa hanga shamarran keenya guutuu qajeelchi jedhe wallaahi. Ah, dheengadda barreessitee barate kalee mi dheengadda mujrima. Dhagaye asli atillee amma atillee amma du'aayii Rabbi si haa qajeelchu. Usteetuma ulamaa'ii biraan dhaabbatin gaaf tokko kitaaba quraanaa si harka kaayanii dubbisi qara isiin jedhanii si qaangeessanii. Seenaallee yoo si barsiistee qara yaa obboleessa keenya. Taa'i guyyumee kaa ulamaa'iin tuni gastii hundarra keessees bakka hundaa si yaamti. Quraana qara'uu beektu. Quraana qara'i. Siif irra jirti. Rabbi guyyaa qiyaamaa irraa na gaafata bar Ustaaz Ibsaa beekta, Ustaaz Naasir Hamzaa beekta, hunduu Ustaaz meeqa beekta maa irraan qara'ii maa itti fayyadamin jedhee Rabbiin na gaafata guyyaa qiyaamaa irraa wallaahi. Nasraan kasi biraa qajeelte ati maal abbaa keedha jedhee Israa'el hadiida mataa keessa gannatuma. Asli asli deem deem ijoollee hojii koosi. Naa qoosaa miti wallahi mee na gorsi Rabbi jedhi bannaatish wal malee maal qabna xiqqoo na gorsi mee mee na gorsi Rabbi jedhi Rabbumaa si qajeelte kana jedhi. Qoosaa keessan godhin kaati waan akkanaa kana maal taate? Eeshi eeshi na qajeelchi na qajeelchi na gorsi mee bannaatish bar namuma natti dhiyaatee na gorsu dhabe aniin kun nama hin qabu bannaatish na biraayyee na gorsi mee. Ni qabda nama Sheekh Baabaa Riyaa qabda. Anu du'aa Sheekh Baabaa du'aa naa godhuu ture. Walumaan nu godhuu ture Baabaa Riyaa. Jechuun ati akka obboleettii tiyya wajji nyaannee takkatti mee na gorsi maal naa dhaamta? Qara'e tulluu dhaqi quraana qara'e. Wiirtutti galu? Ee wirtuudha ee wirtuu. Hin galin kaa maal galta qara'uu dandeessa. Online irrattis qara'uu dandeessa bar. Ee. Akka nama wanni hin jedhin waan akkanaa hin jiru. Ati immoo ati immoo ustaaz Mustafaa maqaa nyaachuuf akkana taate immoo ilma warra guddaa ilma warra diiniin beekamuu taate laa ilaaha illallah. Hin salphanne hoo gurbaa kanarraa akkam ta'a. Gurbaan kun dogguu dirree wanni nu dhaaba dirree salphina. Asli maali? Bakka Nasraa tiyya ishi amma hin qaraa ishi har'arraa eegale. Akkas waan asli keenya wallahi. Ati bar leencaa wallahi. Ati bar nama seenu ya bakka ati nama rabbashtu ni jiraami. Gagagagagaa itti namatti hin dhiibattu sii galee. Ee wallahi. Qajeeluu fedha wallahi anu. An ka jedhu Walumaan jaannata illee seennaa godhi. Kophaan seentu. Allah jaartiin tee quraan akkatti qaraatu na agarree laa ilaaha illallah Jamila. Laa ilaaha. Adde bishaan malee wayyataa yeroo Jamilaan qaraatu. Durriyyaan TikTok irraa kun guutuudha namni jalatti ilaalee yoo qajeele jaannata wayi bakkeen nu hanqatti shakkaara bara jaannata keessa. Amma shamarran takka heerumuun ta'a yoon itti toobbatan malee karaa rabbii warri mataa banaa deemtan guutuun namni si fuudhu jiru ganaa amma booda viidiyoo tiyya booda namni surree uffattan amma dura miti ta amma booda heerumaa haftan waan amma booda mataa banaa deemtee dhiirsa akka isin fuudhan taasifa. Akkana wallahi. Surree jettee deemtee dhiirsa akka isin fuudhu. Oromoo qabaaf bara kana baatii meeqaa guyyaa meeqaa Lakka barreeffadha. Nama amma booda surree irra galchu. Dhiyoo tana takkaatu akka nama akka nama gaara kun duduu akkanatti hudduu ol dhaabee dhaabbate bakka takka bareen argee. Gaara mul'ataa ta'e dhufee as dhaabbataa jeete. Wallah alazim nama dubbatullee rabbi nan godhini rakkaa namarraa hin dubbanne. Mee obboleewwan keessa kee warra surreen deeman kanneen amma maal dhaamtafate? Hin uffatin an jaan kan surree. Surree aadaa teenyaa miti. Surree anuu amma dura ani fandaatummaa fi uffadhe laa surree irra guddaa. Akka fandaata fandaataan godheetiin uffadhe. Taan ammoo akka sirbaa akka wotaaddaraa fakkeessuuf hin uffadhee wallise. Akkaan qabsoo dhuga. Aartii Oromooti kaayoo. Uffadhee mataallee raastaa godhachuun kiyya woboo fakkaachuudhaaf hin uffadhe waan ani isinitti himu jechuudha. Kanaaf wiigiillee hin godhatina. Wiigiin achumatti akka naqaanyesse agartan wiigiin ol dhaabbattee hunoon ganda akka. Ani warra giraandimoolii barre asittu kaayiroo kanatti warra giraandimoolii daabbaa bitateetiin ofitti kaayama dhiyoo kana takka ana hamla reedi tame ta'utu jirra nagaa nu gaafattee gisee isiin salaamata na gaafattee anaa fi hamlaa jidduu achi baatu abduusin irraa gabbutee irraa ga'uun taate amma waan akkasillee eegalanii bar kaayiroo keessatti Kunoo laal. daabbaa. Dheengadda namoota kaameeraa deebistanii maali maa akkas gootan? Dirree kubbaan dhayinee? Ammoo. Ilmoo ta'e akkam akkas godhatu jalatti. Ani VIP taa'e bakka hojii guddaa ministeerotaa fi mootummaan biyya kanaa ta'an ta'e ijoolleen dakkasan teessisanii wal fuute achi. Reediin faanti, Mubaarak faanti, Hamzaa faa. Ani moo ani mootummaa biyya kana faa wajjin hojii guddaa ministeera Itoophiyaa faa wajjin VIP taa'e. Maaliif mucayyoo tantee maaliif kophaatti uffistee duuba akkas goota? Mucayyoon jaakketaa illee hin qabdu yaaddee uffanuma gadheeraa uffadhu hin jettuuni? Jechuun amma daa'ima kaasee hin geenne aga dura gaafa guddadhe toobadha jette. Haa? Gaafa guddadhe toobadha jette. Fiigeen quufe. Moo isin silaa muudii qabatte yeroo live dhuftanii akkas taatanii gorsiin akkama gorsiin. Ashinni isaan hafee jira. Gorsi. Kam jettu? Eshi bakka. Innaare amma game wanni mee isuma kana taphachiisa. Fira hin qabdu ati. Warri muxawwaan giiftii kennuu hin dandeettu bar durriyye durriyye tap tap godha malee muxawwoonni nama tap godhuu hin dandeettu. Guys, Akka muxawwoonni muxawwaa miti durriyye. Support na godhu argattee meeti? Allah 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 ay ay as. Guys, namni moolani. Alhamdulillah rabbil alamin. Darajaa rabbiin naa kenne. Shamarran hijaaba uffatu tap tap godhuun beektu warri surree kottaati tap godha. Warri warri hijaaba nasraa bira deema. Dhaggeeffadhu, ani isaan amma wal sheekootiin na deeggaruu kiyyaaf darajaa kana rabbiin naa kenne. Wallah alhamdulillah. Inni naaf neemmate asli. Guys, guys, nasraan asirratti asirratti deebitu arte tap godha asirratti. Innaan Ati mujrim. Nasraa gaabdinii dhaabannaa qabu. Ay, Tap godha ka. ay asi muudii kana wallah. Si bira kuti abbe. Innaan nu caalanii bar. Faatee binti Islaam nu caalte wallahi. Bade Faatee binti Islaam na haa jeeftu wallahi. Jedha wala. Wallahi Faatee binti Islaam na haa jeeftu kunoo. Kunoo. Argitanii? Bar warri surree godhate kun harki jaraan dalagu subhaanallah. Anillee muxawwaa ta'a borurraa ka'ee nasraan namoonni. Nasraan bes namoonan bakka addaan galle warri surree warri caaffatta. Guys, 600 bayan namni 1000 biroo jiraate maara koo qaba 10,000 haa jiraatu yeroo sadi silkii kumaan tuttuqa. Yeroo sadi silkii kumaan tuttuqa. Alhamdulillah rabbil alamin hundaafuu. Rabbi si haa qajeelchu obboleessoo. Amiin. Qeerroof qarree hundaan na jala jira, sheekootii qofaa miti, qeerroon ni jirti, qarreen ni jirti, nama hundaan na jala jira laalaan. Maati qabsoo dhiiftee miti maal godha qeerroof qarreen achi. Haay odeessi tana gaa tana haye. Ha? Qabsoo dhiiftee maal? Qeerroo ani qabsoo yoon dibamaa dhiisaadde. Guys, kuffaas kuffaas onnee naa darba waan qabde darba amma shaniin baay'ata. Asirratti onnee koofiyaa naa darba eenyu kan kuffaas ol darbe kun subhaana. Waan qabde darba idin illee shaniin baay'atti guys. Guys, waan diimaa kana tuqaa ol darba shaniin baay'ata. Diimaa kanarraa hanga tuqaa diimaa kana diimaa kana. Oh lo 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 wayne diimaa kanarraa hanga tuquu didde oolsaa kiyya. Diimaa kan tuqaa gubaan diimaa kan gubaan tuqaa kiitti kenna. Eessa jirarre ilili saddeet naa kenna. Wallahi namoota kakadhee Maal kakadhee gootota lamatu bira jira. Sittuu kakadhee namoota obsaaf doktora na bira jira kakadhee. Wallahi. Ee wallahi namoota. Ansumaan taphachiisu jira malee wayin game taphachuu jira. Habiibti. Taa'ee thank you amantii galatoomne. Anchi baay'ee sirraa bareede garuu erga wannoo taate. Baay'ee sirraa bareede. Doktor argitanii obsaa 500 sarree otoo achiin gattuu mite. Silaa akkasi akka doktor haa akkanatti shanii baay'ata. Maal godhatte, maal kaayyatte? Kuffaas waan jedhani jira afaan Arabaatiin. Haaya. Ingiliffa afaan Jarmaniitiin moon moon jedhama. Odeessi. Ay. Afaan faranjiitiin 555 jedhama. Mormoonii ati mormoonii kaasiin beektu. Dhumira Ara double taphannaa jechuun immoo shannaa darba. Double, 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 triple kana. Aleeleelo. Kakuu xiyya lafa balleessite. Asli fuulaan as baata. Jaarsi biyya takka illee surree godhachuu jibbite achi as na tumaa jirti. Naa gorsi mee. Os os seetaan os. Nasraa naa gorsi surree godhattee mana keessa deemte akkatti wal lolaa jirra. Ta tooppirra jirtu si bira jirtu san. Talje. Daawwaa ittiin himee. Isin ififuu sheeka si daran na dara sheeka wallahi sheeka ififuu. Ati hin beektu. Ah. Wallahi. Happy gohan. Taliileen nama jabduudha. Isilleen bakka qabsoo dhiifte. Taliiyyee tiyya lubbu. Subhanallah nu moote. Hayyee obsaa na bira jira maarree maarree jette gaammoo. Amma kam ta'uu feeta? Tokko yoo itti aansee namoota waan barbaade naqatte kamaa best of three dha. Takka takkaan nama adabanii reema biyya keessanitti. An kasuman tabsiisu jira wayti garuu immoo ati waan binki binkii jettee nutu itti beekta. Jabaattanii maarree mo'attanii kunoo olaantummaa keessan agarsiiftanii. Amma na nyaachuu deema yeroo akkana jiru kana. Wallahi taappii godhuu jiran nasira. Godhu jiran malee. Ati maaliif akkas jetta? Ati qeerroo fi qarreen nasraan qabsoo dhiistee biraa kottamaa jettaan. Guys, harmeen xiyya bira dhaabattee isin laalaa jirti taappii godha. Nama guddaa. Wayii wallahi na nyaachuu ta'e sammuu. Double taappii godha bannaa. Subhanallah. Obsa galatoomi, Doctor galatoomi, thank you very much. Ustaaz Nasra. Aboo maqaa ustaas anaan kennine yaabuma kuma kiyyaan na yaama kaaslee. Ayyee Nasricho. Wayye. Amma sargii Kaayirootti isinii goona moo Oromiyaa godhatarree moo Jarmanii godhatan? Sargii nuti wayii wanniidha sargii online irraa maal goona? Shari'aan manatti si fiduu qabna iyyuu. Hmm? Shari'aan manatti si finna. Amma waan kana amma asirratti naasoo yoo dhiiste wayii asli. Please. Ayyee. Ajandaa ni Dhiise beekta. bakka. Dubbiin tiyya ni beekta. Dubbiin tiyya dhadhaa ibidda bu'e. Afaan waan Eh? ni beektaa mi. Kanaaf Eh, yeroo Uummanni kun bar garaa si jabeen waan hin goone hin qabu. Taappii godha. An dhiiseera bakka. Dhiiseera. Hay wanni godhin hin jirtu ture haga ammaatu asni guyyaa bar guyyaa sun guyyaa meeqa anuma jiran haga ammaati bar. Amma ba akka ustaaz ibsaa waan agartee miti isa.